سطوري لا صوفتي غوريغا تسيل لكاون لمن نجيب بيتا دچانن سيجبا وفتيكو مندي جلت بالقامتا بلوكين سيغودا دوته تچولا نبرتاتي كسيتو بدوشي بيسه انا فيتو سواتو بوچو ندسو ولا ما غلط نمني انا في وادا دبتا ابان برباد نار رسو مرغ قبدن مرغي سيني كن نميرا ديما نار رسا نندن ديسن نندن ديسن موچونو جيراني مالي افاني نيميتي ولا ما غلط تو كومون مبارك نجلا مسارا كنا تمرون نفه ديما تسارا كنا دبچون في مالي في نموتنا كبجن تجرو نموتنا جالتن تجرو نموتا مساراتي دولني غلطون مبارك الفات نان جلن تجرو اما سوردفتو تو كبجمو ورابدا ونن سنين جدي هنگيني تو گئے ansarra kayati matokoti man jala danan kabaja agesani akayati matokoti akanama hadan kamni hati arma bafte mubarak aman matokoti nan jala dan nan kabajan hoji sino jotartu kan hundammo angara hotin infene gati tebi kesani gorfadera yaro kudan kulashan namni gaafa ulfaa akkana nyaate gaafa dahe machallaa nyaate dha oromoon kan ulfaan akkana nyaatte gaafa deesse machallaa nyaatti jedha namni ana bira jiraate ana shawwaduu barbaadu of shawwade anni smaartiidha garatiin beennenen si eega of jajuufi mitiya saarraa qabatamaan waa wal irratti arganne qabnaa laafisi feetu haadha walee taati feetu haadha manaa walee taati ayaa gabaanni dubbachuu barbaanne humnaa ollatti ta'e haasaan si waraabamee sheeriisi azaana kaayinaan hadha dubbadhe jechuudha. Saarraa gaafan bilbila irraa fuudhu utuu siin jiraatte gaariidha. Keessaan hin gorsituu minaame warri jettanu natti nimtan. Ittiin bilbiltanii gorsa illee taa'aa jechuufani namni illee sirraa hubataa. Qoy si bira tasiid afaan sitiin naasoo afaan sitiin maal balleessite bilbila akka harkaa fuudhames baruun keessan gaariidha. Awwalitti qabeessanii deebisa warri kanaan dura raabsaa turtani waa'ee isaarraati. Akkam jiru koreen fala barbaaddu saarraa asitti nayyelli dhagay warra saarraa seerraa ture ergan galchee bubbuleem intala tokko jimmummaa jedhan intala jimmaati saarraa nu jalaa fudhatee deeme wallaahi billaahi tillaahi tun keeroo geessine mucaan nam tokko yaadatee jiraachuu siin gaafatu waan an godhu jara guba gochuun danda'amu namni immoo waan qabu namaa kenna dhageesse namni waan qabu namaa kenna waan qabannaa kennani arraba malee waa gochuu gati hin dandeenyeef arraba naa kennan saarraa sila nama yatiima meeqa saarraa maa inni nama haadha babbaa bakkatti dhabee jira dhageesse akka jimmaatti soote nama adagaa makiinaatiin haadhaaf abbaa bakkatti dhabee jira. Moderator Rojo jedha. Hello, maa cufta? Awwalitti hunen dhufteetti mubee. Sii bira tanaasa. Saarraaf awwaleen na dhaggeeffattu adda dubbataan ana dhaggeeffataan isin. Achirratti waan deebisuu barbaadan deebi'oo qabaattan deebii dhaggeeffadheen deema. Mi'uuti qabadha. Sambooda saarraa fudheen kayroo dhaqe koreen fala barbaaddu saarraa gadi ba'ee iyye saarraan asirratti waa tokko wannan jala mureessinitti maali beektu wallaahi saarraan anaaf mucatte malee haadha amallisii anaanaa ta'a amalli saarraa anaan gixximii walitti gale naaf taati naa kayi uffata naa micci oomu jedhe naa micciti kayi nyaata naa uwwisiin jedhaan naa uwwisti kayi shaayii naa fidi jedhaan naa fiddi shaayii shanfaan dhugaa saarraa shaayee jennaan deeqaa keessa naaf itti anaa na kaddamti naaf taati saarraan amma wanaa wanni siin ana miite jirtu of miidhaa jirti amma wanaas of miidhaa jirti kanaan duras of miite wama siin of miite irratti kan nu wallollo ammas kanan asirratti dubbachuu dhufeef saarraan gatii of miidhaa jirtuufi bor immoo macarashaa isaa teessan ilaaltu macarashaa kana mubaarak maal jedhe jettu
amman dursee ka'aaf yaala qobaatti kaa'e raabi saarraa gaafa jalqaba bismillah innee intanaan bilbila irraa fuudhu dhimma waleetiif irraa fuune dhaggeeffadha warri ijoolleen tokkummaa bira hirtanuuf saarraa bira hirtanu walee bira hirtanu walee biraa dhuftanii natti danaffaatanii na arrabsaa turtan bilookii argattan malee jechi siin jettaniif gochi koo tokko miti saarraani gaafan bilbila irraa fuudhu dhugaa moo sobaan gaafadha mesenjeraan viidiyoo koolii nama Itoophiyaa jirutti dubbatte sa'aatii tokkoof daqiiqaa 40 way noo yoo siin jette arragaa wajjin haasoftee jennaan tokko amaanaa gara meeqaan narka jirta maaliif isaarraa ati ijoolleedha ni bareedda joonjiin kun isaa baay'atti dha walabbo ijoolleedha ni bareedda nama hunda waadanudhaas itti fayyadamuudhaas si barbaada bifa keetiin si barbaada humna keetiin si barbaada dhiisi obsi haguma biyya kana keessaa baatu biyya kana keessaa gaafa baate jette eenyu bareeda eenyu naa ta'a eenyu jettee miila kee diriirfattee filattee waliin haasa'us jiraachuu hin dandeessaa jedhee dhorgee keessattuu bilbila namaa kennuuf mesenjera namaa deebisuu irratti nama kan yeroo jiru wayii isii gowwomsee bilbila harkaa fuudhee ofitti miskoollatee mesenjera keessa galee ofii deebisee ana eebbisuu maqaan isaa ana eebbisuu dhufe la ana eebbisuu dhufeeyyi mucaa amaanaan harka jirtu harkaa balleessuudha mesenjera sii fooloo deebisatee bilbila sii fuudhee ofitti miskoollatee jennaan aaree achirratti gorsee mesenjera isa kaaniin naan argu saarraa sitti meeraan namaan hin haasayin namaan hin haasayin siin jedhe inumaayyuu immoo ana bira teessee viidiyoo kool yeroo dubbattu yoo maanoo si tussiisan dhaggeeffadhaa yoo maanoo si tussiisan anatu maanoo tuqe si miti rabbis na gaafata namnis waanaan jedha atamaanaa kooti bilbilli kuniif ati waliin taatanu jedheen fuudhee erkaa lafa kaa'e dhimma walee tokko keessan jiru saarraa dhugaadha moo soba Koi, waan hin dubbadhuun qaba hunda isaarratti yoo adda baasa hunda isaarratti seeraan koi adda baaftee dubbatu kan gube mirga namaa eegaa deemee seeraan hin dubbadha mirga koo na eegaati akkuma mirga keessanii dhimma waan dubbatu qabdan dubbata dhimma mesenjeraa kana irratti dhugaa moo soba dhugaa yookaan sammaa ani ijoollee biyyaatiin hin dubbataa ture dhugaadha sammaa ati kalas kita dekee waan barbaadde daqiiqaa sa'aatii lama seegaan achuma naniyyi dhimma waleetii waliin laallatu irraa fuudhee bilbilicha jechuudha saarraa ati waa'ee miidiyaa kana siin galle namni suuraa nama kaafata nama waraabbata saa halkan keessaa sa'aatii torbatti amma sa'aatii 8 walakkaatti waan ati nyaasofte hin beeku bilbila kee fuudheera. Ilaa jecha hamaana warri asalatti naman taane nama gochuu cinqamtanu ani hunda isaa yoo adda baaseen dubbadha naman taane qofa nama gochuu cinqamaa hundinuu yoo abbaa qaba ishee. Komentii cufadhu. Komentii cufadhu miidiyaan si maraacha kanaaf asii jibbe isaarra. No isaan maaqoo isittani maamubi. Walumaa galatti. Ani. Kun qoy gaasaarra fixee kaa Saara Mubaarika fixatu qoy. Gooda alkabola kaatti naasofte narafiftee kaate kun hin ta'u namni abaaramaadha keessattuu si ofirkaan gaachuu ennaan dhiirrii wanti isin goon hin jiru jedheetanii bilbicha kaa fuudhee lafa kaa'e akkam beekutti akka rabbiin argutti malee tarii awwaleedhaan waan itti bameen beeku sababii ati kiristaana taate irraa fuudhame jedhamuun mala maal jedhamuun mala guyyaa tokko yoo ati wannan jedhu maal beektu dhimma waleeratti duris erga inni kiristaana ta'es mirga keeti waan ati barbaadu irrattan si wajjin dhaabadha waan ati barbaadu Tibilbila maa jira obsi Saaraan dubbataa obsati axumuratu. walumaa galatti waa'ee waleerratti saarra awwaleen obboleessa kooti yeroo manni islaaminaa keessa jiru jiru awwaleen obboleessa kooti siin ta'u taanaan bakka feetetti isintu walii gale isintu xumure garuu akka nama tokkootti immoo akka amaanaa harka jirutti bakka awwaleen hin fedhu jettetti dirqamaan tisiisa akkasirraa kaasuu hin dandeenye
kana sammuu keetti qabadhuu jiraadhu. Ammatti barbaaddetti immoo mirga keeti jaalala gidduu hin galu gaafati immoo hin barbaadu jette immoo anatu mirga keessii kabachiisaa walee wajjin gatii obboleessa koo ta'ennaan tolaanis lolaanis jedheen itti mamale tasaan dhimma jalaatti galee meeqoon har'as hin galle kaleessas hin galle boruullee hin galu nan laallatu waa hin jaalala. Wanta ammas ni galuu qabu ani ni xumura ani waa'ee jaalalaatii fi qoy saarraa xumura ammoo saarraan jedhee qoy maaf ajandaa namatti barbaadduun jedhe ana ajandaadhuma maaf namatti barbaaddu angeemii wajjin taphataara kalas an bakka of danda'e kun ammalaa qoy wanta awwaleem naamteemiti hamaa nama gochuudhaan cinqabnaa ani nagaa kootiin kunoo wanta barbaachisu godhadhee qoy isa ana mana keen jiru si arrabsuu hin danda'anu amma namni ana obboleettii isaan jiru garuu ana ofii fanni of ta'ee jiraataan malee wanta waa'ee zimmedhanii bakka biraa taa'anii namarra yeroo namni hin beeku waan anaaf si beenu sana namni hin beeku innaan mana keesseenu mubeen dhufeera jedhan inuma iyyuu sirraa buusuun dhufeen ummata kana ummata yeroo nan dhufee mana kee galee jedhu mubeen dhufeera jedhu irraa buusuun dhufe iyyuu irraa bu'aa harraa kaasaati mubeen galchu saarraa dhimma miidiyaa irratti walitti buunee akkuma isin argitan saarraa miidiyaan hin barbaachisuun jennaan ummanni hadha girriftanii mucaa kana arrabsaa jirtan dhaggeeffadha. Ummanni girriftanii deemtanii komentii jalatti mucaa kana arrabsaa jirtanu afaan maaliitiin hadha saarraa arrabsitu viidiyoo si jalatti sanuu isin taajjabe waan ilmoon namaan hin jenne komentii isin komentii laaftu malee viidiyoon hojjettu sila waan ilmoon namaan hin jenne jettanii barreessitu. Nallaala wanta barbaadde jechuun bakka tokko teessee ana kan hin beekne akkan jiru bakka hin jiru kan hin beekne wanta barbaadde maal la gooti. Saarraa fixadheera walumaa galatti deemtanii isinooti anaan kaleessa mobaayilii irraa fuudhee ukkaamsee jettanii iyyaatotan Oromoon ormaa firris hin dhageera har'a immoo girriftanii an akka kun hundi dhufu gatiin beekuufan irraa fuudhee on jedhe amma maali deebiin keessa dhumate waa'ee miidiyaatti gad dhumne gaa saarraa koo miidiyaan kun siif hin ta'u jennaan geemitti ergee maal naan jette lakkiibboo laayivii nan seena nan taphadha naan jettee na rifachiifte saarraa wallaahi nan rifadhe nan saalfadhe irraan ba'e irraa baate. Qoy maaliif hin taphanne maaliif hin taphanne an nama tokko. Amman jiru amma keessa jarri qoy ofii jaraati. Amma keessa jiru obsatiin dubbataa saara abitatiin isa gatti qabina dubbatu. Ofii keenyaa taphataa si dhawwine dhugaadha. Dhaggeeffadhaa uummatoo mucaan daa'ima ofii jaraatii jette laala ofii kootii taphataan ofii kootii isii dhawwe argitanii qabadhaa asirratti dhugaadha eeyyee isiin maalitti fudhataarti namoota warra keessaan deemee ofii isaatii taphataa waa argataa si dhawwaa maal jedhantu jiru qabatamaan nama abalu jechuun danda'a ani hin jarjaru atammas deebitee dhufteetta ani hin jarjaru sitti hin buune maanoo lammaffaa tuqaa jirta maanoo lammaffaa lati tuttu kun immoo egaa waan jirtu walitti gadi aana rakkoon qabu walumaa galatti geemiin siin ta'u an ofii kooti geema daaraa dibadhee geema taphadhee mubee akkana naa godhe naan godhaaf hin jira sobaa jettu kana naa godhe naan godhaaf hin jira amma geema ta'ee laayivii galus ta'ee dhawween ture irra deddeebiin dhawwee numaayyuu waayifaayi naa biti qophaa kootti kanan geema isaatiif deemu taphadhu naan hin kajeelamu jedhee baatee yeroo ammaa kana obboleettii koo bira jirti akka nama tokkootti nan eegaani maal obboleettummaa haqa isiin narraa qabdu nan eegaa saarraa akka nama amaanaa tokkootti hin beeloftu kana booddee saarraan hin beeloftu ofuu dandeessetti hin beeloftu hin dheebottu itti roorrifamu tun lubbuun jiru nam tokko itti roorrisuu hin danda'u tun lubbuun jiru saarraa hudha qabee dirqamaa waan isiin gochuun barbaanne gochiisuu hin danda'u.
والله أما الله فرج لك أما أنا أنقبا بيلوفتو نما بران كانت تونجرو